نندك أكن دقيتي حملنا ما مؤمنات كجبسورة كابادي قوية وان كنا نمن دقيه غير ولا حديث تو في ده وكذا بينه already يون تكون قرينا سريس هذا كمان تجلتنا في قدر هذا حملنا ما أكداوتي يوش أبتة إنديبت وان تيجتشا حملنا ما يقول بكم كنا كده دمو حملنا ما غودا حملي في بوسو فاجر مس يرو تكلك يا اوكي أنا يرو وإن كنا نمد التنيت يو حملك أواتة فيلونيا كيتو أوفيتو jirachuudha family qabachuu qaba namni hamileen isaa gaafa jirre jirachuudha beeku yaatinra ibiyyoo lubbuun jiraatillee rasuulli alayhi salaatu salaam maal jee yoo qiyaamaan si dhufte ati muka dhaabuu jiru muka san dhaabi du'i wanni kun maal agarsiisa hamilee hanqa durtutti namni kay bu'aan beektura nama barsiisuu waan qabdura nama gargaaru hamilee hin qabaanne ati faayidaa kan qabdu hamilee jechuun sadarkaa kanatti maaliif namni gaafa hamilee kute du'e ilmi namaatis mootarri ilma namaadha hamileedha jechuudha hamilee malee sossoo hin danda'u hamilee malee ka'uu jechuudha waan takka hojjechuudhaaf yeroon gaariin yeroo inni sammuu keessatti uumame sanii jaan yeroo hamilee jechuun amma waan takka godhuuf hamilee si barbaachisa nyaachuuf hamilee si barbaachisa dalaguuf hamilee si barbaachisa sarmaafuu yoo dandeesse gabbayee dhiifama gaafadhu yookaan yoo viidiyoo ta'e waan akkasii tan kaasee akkasii jee waan akkasii waan isin jee hamilee eeguu jaamama ammaan tanaa waan hamilee xiqqeenaa eeguu jirtu na fakkaatu sa'uuni kan kee innaa dhamaa fi mi'aa qabaachuu jechuudha. Akam jiritan kabajamtoota hordoftoota Forex Entertainment kun qophii keenya Forex Entertainment irraa torbanti yeroo takka isiniif dhiyaatu qophii Forex Forecast qophii keenya Forex Forecast akkuma kanaan duratti yaadallee yaada tokko qabannee dhufnee jira mata duree ajaa'ibaati harkaa qabna hanga dhumatti yoo nu hordoftan qophii keenya irraa waan hedduu takka akka hubattan shakkii takka illee hin qabnu sagantaa teenya keessatti yaadota garaagaraa fudhanneetti naanneessinee ilaalcha namootaatis akkasumas yaada keenyas irratti dabalee kan isiniif dhiyeessinu ta'a kanaafuu hanga xumura qophii keenyaatiin wajjin turan afeerraa keenya. Tole cala arra mata dureen qabannee dhufne maali? Mata dureen arra qabannee dhufne egaa waan ilma namaatiif bu'uura jennee yaannu waan yooniif hojjennes namnis ni fayyada jennee yaannu hamilee waan jaaniin tana akkamitti hamilee tana jajabeessu akkamitti hamilee tana eeggatan kaja'u wal ilaaluudhaaf dhufne birra. Hedduu bareedaadha hamileen egaa akkuma beekamu jireenya ilma namaa keessatti waan hedduu barbaachisaati namni jiraachuudhaaf hamilee qabaachuu qaba namni hamileen isaa gaafa hin jirre jiraachuudhaaf guyyaatinirraa ibiyyoo lubbuun jiraatillee hamilee yoo hin qabaanne jireenya isaa keessatti uumaa milkeessuu hin danda'u uumaa takka illee godhuu hin danda'u namni tokko hamilee hin buutee jechuun kaka'umsa tokko illee hin qabu namni kaka'umsa wantoota garaagaraatiif hin qabne ammoo yoo lubbuun jiraatillee faayidaan qabu. Faayidaa takka illee hin qabu. Egaa kanaaf egaa hamileen maali? Faayidaan hamilee hoo maali kan jennu? Ilmi namaadhaa yoo hamilee qabaate bobba'ee galuu danda'a, hojjetee nyaachuu danda'a, ilma namaatis gammachiisuu, ilma namaatti hojjetas jiraachuu kan danda'u yoo hamilee gaarii fi hamilee gahaa qabaate egaa. Kanaaf egaa kan nuti sarara waa'ee hamilee lafaa kaanee dubbanneef akkuma naafsi hamileedhaan arra dhufnee as teenyee hamilee namaatiif waa'ee hamilee dalaguu jirutti namuu hamilee qabaachuu qaba. Namni mana isaa keessa jiru hamilee isaa yoo hin jiraannillee jajjabeessee deeffatee jiraachuu qaba. Yoo ilmi namaa hamilee hin qabaanne akka nama jiru hin du'eeti. Kanaaf waa'ee hamilee lafaa kaa'u. Hamilee yookaan jennu egaa hamileen tun bakka lamatti qoodamti. Tokkoffaa abbaan hamiluma mataa ifiitii qabaatu inni biraa ammoo dhimmi hamilee kun hamilee nama birallee eeguuti yeroo itti barbaachisu jira. Keessattuu namni tokko hamilee kaka'umsa if keessatti qabaachuun akkuma jalqaba irratti kaafne hedduu waan murteessaa ta'etti hamilee namaatillee eeguun barbaachisaadha. Barbaachisaadha. Kana keessatti ammoo hamilee namaa eeguudhaaf hamilee fi buusuufaa jira ammas yeroo takka takka. Fakkeenyaaf ani yeroo wanni kanaan mudatti ni jirti. Hamilee namaa eeguuf jecha gaafa fiidbaakiin waan sanii hamilee keenya buuse. Hamilee keenya cabsure jaa. Wanni akkanaa kana keessatti namni hedduu if eeggachuu qaba. Hamilee namaa eeguuf jecha hamilee ta'e if buusuun gaarii miti. Of course hamilee namaa eeguun barbaachisaadha. Garuu sadarkaa hamilee ta'etu balleessutti hamilee namaa eeguuf jiraachuun hedduu ulfaatadha kunillee. Yaa akkuma ati jettee yeroo takka takka wallaalaa fi beekumsaan hamilee tana hamilee namaatiif eega jettee ati beekumsaan hoggaa hamilee namaa sana eedu wallaalaan namni hamilee ta'e san cabsaa jechuudha. Wareegni ati hamilee namaa san eeguu irratti kafalte
gatii dhabee shiineessaa jechuudha. Yaa. Hamileen namaa tun immoo daawwitiidha. Waa yoo cabsan walitti hin deebine. Tanaaf ilmi namaa hamilee namarraa if eeguun gaariidha jechaan. Shariyaatti illee akkaan dhagayetti gaan nama baratee miti. Hamilee namaa cabsurra kaabaa diiguu irra wayyaa. Fatul wadaa'e. Fatul wadaa'e miti. Namoonni sheekaadhaa as jalatti koomatti naa godhuuf danda'a. Hadiisan dhagee nin dhagee akkan dhageetti. Hamilee nama muuminaa takka cabsurra Kabadi goya. Kabadi goya. Waan kana numan dhagee garuu wanni hadiisa ta'uu fi dhabuu isaan beekne. Already yoon dogongoreen sirreessaadha. Kamatti jalatti naaf godhaadha. Akkana sirreessan abdiin qaba. Kanaaf egaa sadarkaa kana qabdi hamileen namaa. Ilmi namaa tokko yoo arraan tana kaatee isaa hojii jiru sochii jiru. Usboo hin beektu akkasii miti jettee kan itti dubbatu taate hamilee nama sanii cabsitee beekti. Namni sun olqee buruwaan san dalaguu irratti if duuba harkifataa jechuudha. Akka waan hin beekne akka waan hin dandeenyetti if yaadaa jechuudha. So kanaafuu hamilee namaa tana akkamitti ta'e birraa. Hamilee namaa eeguu dhaquun dura hamiluma ifiituu eeggachuutu turta. Mee ta'e tana akkamitti namni tokko hamilee mataa isaa eeguu qaba jalqaba irratti. Hamilee ifii eeguudha ammoo hamileen kun bakka lama qoodama. Tokkoffaa isa mooraalii ifii eeggatan kana. Mooraalii mataa kee mooraalii inni yookaan hamileedha. Mi afaan Oromootiin gara taayitiin. Kana eeguudhaaf wanni kun sammuudhaan wal qabata. Fakkeenyaaf waan hamilee ilma namaa cabsituun hamileen keetillee yeroo cabu jira. Fakkeenyaaf waan nama hin barbaachifne tokko namarratti guutee deebitee mooraalii kan yeroo itti simuudhu jira. Ifumaaf deebi'ee jechuudha. Inni biraa ammoo hamilee kaka'umsa jireenya kee keessatti qabaatu. Fakkeenyaaf kaatee waa hojjechuudha. Hamilee qabaachuu barachuuf hamilee qabaachuu ispoortii hojjechuuf kaatee faamilii kee jijjiiru wantoota garaagaraa godhuudhaaf jireenya kan kee fooyyessuudhaaf hamileen ati gootu jiraachuu qaba. Kun bu'uura waan hundaati. Namni tokko jijjiiramuuf daandii milkaa'inaa isaa irra deemu galma isaa san godha hamilee qabaachuu qaba. Yoo fakkeenyaaf ati nama barate taatee nama sammuun kan kee pozitiiva yaadu ta'ee ibin nama siistama garaagaraa karaa daldala adda addaa beeku taatee waan garaagaraa ibin karaa amantiitillee nama iskoolaaraa taatee waan adda addaa qabaatte hamilee yoo hin qabaanne faayidaa hin qabu. Barumsa kee faayidaa hin qabu, qabeenya kee faayidaa hin qabu. Hamileedhaan waan san bakka barbaachisu yoo hin goone beekumsa kan kee bakka barbaachisu hin ga'uudha. Fakkeenyaaf waan beektu nama barsiisuu waan qabdurraa namaan gargaaruudha. Hamilee yoo hin qabaanne ati faayidaa kan qabdu. Hamilee jechuun sadarkaa kanatti waan bu'uura ilma namaatiif ta'edha. Akkana jechuun akkuma atuu dubbatte hamileen makiinaan mootora malee sossootu. Ilmi namaatis mootorri ilma namaadha hamileedha jechuudha. Hamilee malee sossoo'uu hin danda'u. Hamilee malee ka'uu jechuudha. Kanaaf egaa daawwattoota keenya nuti illee irra waa'ee hamilee qabannee kan dhufneef akkuma obboleessa kiyya birraan isiniif ibsu yaaletti hamileen faayidaan isaa dila kanaa jechuudha. Ilmi namaa tokko gammadee nama gammachiisuudhaaf hamilee qabaatu qaba. Hamilee qabaachuu qaba. By the way hamileen ni dhalata ni dullooma ni du'a. Yeroo takka maal jiraate jechaa tokko waan takka hojjechuudhaaf yeroon gaariin yeroo inni sammuu keessatti uumame sanii jaan yeroo hamilee itti argate yeroo hamilee qabdu san jechuudha. Waan takka sammuu keessatti dhufee hamilee dhayyoo kaatee yeroo san hojjetin boruu jettee boruu dabartaa hamileen kun dulloomaa deema. Hanguma yaadichi sammuu keessatti bubbulaa deemu lafatti gadi hin buunetti hamileen dulloomaa deema. Iftaanii jette dulloomaa deema. Dhumarratti torbaan gaafa geesse hamileen ta'e du'e yaadicha hojiitti hiikuu hin dandeessu. Hamileen expiredeetii qabaa jechuudha. So kanaafuu akka hamileen keessan expiredeetii hin gooneef isin maal godhuu qabdan dura hamilee teessan eeggachuu. Hamilee teessan bifa kamiin eegdan osoo hamilee namaa hin cabsine hamilee teessan kan itti eeggattan osoo nama miine hamilee keessan itti eeggattan pozitiiva ta'uuni. Wantoota gaggaarii sammuu keessatti isin dhufu namaaf sheer godhuudhaaf yoo duraan amala akka isanis hin qabaanne nama wajji qoddachuu hin dandeenye taate gama nama pozitiivaatti farkisuu achitti farkisuun hamilee teessan eeguudhaaf hamilee mareem tana kaafne hamileen tokko irratti hamilee ifiitiin kaka'umsan jireenya ifirratti jijjiirama fiduudha tattaaffii godhamu kana dhugaa ta'u hamileen lammaffaa isa sammuu keessaa sanii kan namaaf yaadu fakkeenyaaf hamilee jechoota namaan jechuun hamilee namaa cabsuudha fakkeenyaaf nama tokko waan inni hojjetu jirurra waan akkana jabaadhu waan akkasii godhu waan bareedaa godhu jirtu tokko jettu hamilee nama sanii eegde karaa biraatiin ammoo nama waan hamaa godhu jiru tokko fakkeenyaaf Facebook irratti barreessee callaa waan akkana godhee waan akkasii godhee wanni inni godhe kun by the way wanna tu yoo badaate Facebook irratti gaafanti barreesse ol bee viidiyoo sirra waraabe hamilee keetiin gabbuusaa deema. Wanni ati goote dhugaadhaa badaa ta'uu danda'a. Ammoo hamilee kee sumama waa balleessa kana ta'ee eeguu hin danda'a. Keessan dhufee bilbila kee barbaadee si bilbilee aboo callaa waan akkanaatiin si barbaade wanni ati goote sun gaarii si fakkaata.
ana kana yaadutti wanni sun tokko bareedaa miti waan logically nama amansiisuu danda'u badii by the way ati waan gaarii waan gaarii jettee godhuu dandeessa ati waan nama sana amansiisuu danda'u jechuudha wanni ati goote badaadha keessanti dawwalallee beeki waan ati dawwalee qofaaf mooraalii kee eegeen ta'u keessanti bilbilee boo akkam waan akkasii goote baalagee minaa misiin jechuudha mooraalii bilbilee si amansiisuu danda'u riizina wanni kun ibadaa itti ta'e si dhiyeesse waan kana sababni kana goote wanni kana baduu danda'a akkan siifillee gaarii miti faamilii keetiif gaarii dhaloota boodan dhufu gaarii miti hawaasa keenya keessa wanni kanaan baratam safuudha cabsa wanni kanaa kun miidhaa abaluu farrafit daa'imatti xiqqoorrafit gaarii miti waan san talaagu gudhuun kan kee gaarii miti yoo dandeesse gabbayee dhiifama gaafadhu yookaan yoo viidiyoo ta'e waan akkasii kan kaasee akkasii jee waan akkasii wanni isin jee hamilee eeguu jaamama. Ammaan tana waan hamilee tigana eeguu jirtu na fakkaatu sa'uuni kan kee innaa dhamaa fi mi'aa qabaachuu jechuudha. Saniifuu waa'ee hamilee erga hangana jennee mee akkaataa namoonni itti hubatan akka itti hamilee tana understand godhan namoota tokko irraa akka gabbaanee yaada namoota hubanneeti viidiyoo laallee walitti adeemnu. Tole. Maqaan kiyyaa Anwaarriin jedhama. Hamilee jechuun fedhii waan tokko nama keessatti uumu jechuudha hamilee jechuun. Okay. Hamilee namaa tanuu bifa kamiin nama eeguu danda'ama? Hamilee namaa bifti itti eeguu dandeessuun hojii namaa laaltee hojii miidhagaa laaltee yaada irra kennuudhaan akka namni sun jajjabaatee gartee waan hojjetu san irratti akkaan jabaatee waan bareedduu dhaleessu hamilee bitti goota nama. Maqaan kiyyaa Mustafaa Kadir jedhama. Hamilee jechuun yaada duratti ati qabdu tokko irratti hiriyaa kee yookiin yaadni kee tokko jajjabeessu hundatti jabaadhu abshir si wajjin jirra mallaqa gargaaru osoo hin taane mallaqa qofaa miti siif jira jabaadhu bareeda jirta yoo ati uffata hin taane fokkisa uffattes sirraa deema sirraa bareeda naa taatee jirtoo sin jedhe hamilee eegee jechuudha hamilee jechuun kanuma natti fakkaata garuu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا مقاخي آدم علي آدم جامع. تكامو دمينا كايرو جاني نبي خني. مي حميلة وني جانين تمال. بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بليسخي قلت ومي. بقى درا باقي بعتي رمضان تلفينجي. وردفتو تخيني وراسي نولالاجي روخان هوندا. ورا ميديا فوركس يو بليتي يوندا الدنيا مرجران. رمضان مبارك. تقبل الله منا منكم صالح أعمالنا. بقى سلينجي حميلة جتون. نمتك تك حميلة جدا جان وانا الدفع حميلة تون كافانا ما رايو لالي تصفى جام ربي اللي نجا سبحانه وتعالى ربي خيستي قل يا أيها الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله تصفى مرينا رحمة ربي الله حميلة مروهن كابون رسول الله عليه الصلاة والسلام مال جي يوم يا مان سيكف أتي مخدا بودرو مخسن تابي دوي ونكم مال أجرسيسا حميلة هنك درتكي نمن إسلامات كحميلة كباتشو حميلة تون إلمنا ما كان كيسا روحي أمتدي نمن يكون أكد جباتي حميلة تون باكبوني إلمنا ماتي ربي نام ورا حميلة أبونو غديني حميلة ربي نهاتول تون مكان كي خسنا مامدي هاي خزنا حميلة يشو مالشو حميلة جتون أما وانت كقولوا فو حميلة سبر باتيسا ناتشو حميلة سبر باتيسا دلبو حميلة سبر باتيسا فرما فو حميلة وامل داتي قالتهم يو بلتي تيا فامي بالالو اوكي فامي مورال من دنو لانت مورال سرتو مبلغ ነው ሞራል ብርታት ነው ሞራል የሰው ልጅ ህይወት ዋስትና ከፍሎበት መለወጥ ያለበት ነገር በጣም ነው ማመሰግነው ወንድሜ maqaan kiyya Fatii Amiir Abdullaahiitiin jedhama. mee fati hamilee jechuun maal jechuudha hamileen maali Hamilee jechuun nashaadha jechuudha. ayyee Nashaadha hamilee jechuun mooraalii dura hamilee namaa sana akkamitti eeyina hamilee namaa haga dandeessu kanamarraa eegu rabbi atis futuma jechaa deemta maaliif jennaani hamilee namaa akka daawwitiiti yoo cabxe hin deebitu waan ta'eef jecha hamilee namaa eeguun dirqama. galatoomi biroo kiyya رمضان أحمد علي اوكي رمضان عماد علي mee hamileen yookaan moraaliin siif maali مورال يجون أنا في جرينيا أنا في همنا أنا في باورا يو مورالين جراتي يو عملين جراتي لمني بكا يا دقو دندا يو مورالين جراتي لمني تلاقي شو دندا يو مورالين جاتني شو دندا مكان قنديسة محمد اوكي qindeessa mee moraaliin yookaan hamileen siif maali hamilee jechuun anaaf laayif istaayilii kiyyaa haalaata jireenya kiyyaati hamilee yoo hamilee qabaattee jireenya keetuu oofte jechuudha. اوكي برو galatoomi hamilee namaa tanuu akkamitti eeyina hamilee namaa eeguuf kee dura ta namaa san dursuun dirqama keeti. bravo naaf galatoomi
ስሜ አብቶ ይባላል። ኦኬ ብሮ እስቲ ሞራል አንተ ምንድነው? ሞራል ለኔ የሰው ልጅ ሞተር ነው፣ ለሰው ልጅ ሞተር ነው። ኦኬ የሰው ልጅ ሞራል እንዴት ነው የሚጠበቀው? ሞራል የሚጠበቀው ሞራል ልክ እንደ መስዋዕት ነው። አንዴ ሲወድቅ ይሰበራል። የሰዎችን ሞራል ላለመስበር እንጠነቀቅ ነው የሚለው። በጣም እናመሰግናለን። ኦቦሌሳ ኪያ ሀሚሌን ሲፍ ማል Hamileen anaaf jireenya. ogaa jettugaa Anaaf jireenya namni hamileen qabne nama du'e wal gata. Namni hamileen qabne nama du'e wal gata. Maaliif namni gaafa hamilee kute du'e duba hamileen namaatu akkamitti eeggamti? hamilee dandeessitu eeggata sammuu dandeessite karoora baay'ee dura qabaatu. Galatu Waan itti jirtu san bira ga'uudhaaf har'a ibiddas bishaanis owwas qabbanas dabarsuu qabda. Wanni bareeddu ibidda duuba jira. saniifuu hamilee qabaachuu qaba. Saniifuu hamilee qabaachuu qabda. Hamilee jechuun jireenya keeti. Galatu ayyaa hamilee dhabuun miidhaa akkam qabdi? Hamilee dhabuun ka baay'ee sirriidha jechuun sammuu keetillee jeeqa. Sammuu si jeeqa. Guddina sammuu keessa jeeqa. Tole egaa yaadni namoota kana fakkaata. Isinoo warri mana keessan teessanii moobaayilaa bakkuma jirtanii nu daawwachaa jirtan deebitanii waa'ee hamileedhaa hagam takka yaaddanii beektan nama meeqa hamilee cabsitan nama meeqaaf hamilee eegan soo kanaafuu hamilee namaa eeguun durarratti akkuma atuu jette atummaanuu akka ganaa hamilee horattu akka jajjabaattu si godha rifleektiin nama sanirraa argattu gammachuu ulfina kabajaa waan ta'eef atilleen hamileen kee jabaataa deemaa jechuudha. Hamileeni akkuma reemtu na kaafne bu'uura jireenya ilma namaati tokkoffaa jireenya kee jijjiiruu irratti hamileen itti barbaachisa kaka'umsa barbaachisa inni lammaffaa kabajaa wal qabata hamilee namaa yoo nama dhiini taate ati kabajaa nama biraan qabdu hanguma ta'e hamilee namatti gootu rispoonsila itti dhufu hamileen keetillee eegama kabajaa wal qabata inni biraa nama guddaa ta'uu kee ibsa hamilee namaa eeguun fakkeenyaaf nama wabileessi tokko khaybaati yookaan maaliif akkas goote jettee hamilee namichaa cabsurra waan kana maaliif goote yoo jettee ati hangam takka nama sammuun kan kee wanti ta'uu kan kee by the way namni hamilee namaa leen yeroo hedduu nama wallaalaa nama wanti hin jenne nama gowwaa jaa yoo beekaa taatellee gama wallaalatti si harkisaa deemaa jiru maaliif sammuu kee qoshaashatti guutaa deemu jirta qoshaashni baay'ate ammas akka ati mataa keetiifuu mooraalii hin qabaanne ilaalchi namni si ilaalu akka iftuffattu si godha iftuffatte taanaan ammas hamileen ta'e cabaa deemti. Tanaafi hamileen kun kabajaa wal qabata. Kabajaan by the way akka daawwitiiti gaafa ati namatti achi darbite achi gaafa darban hamilee ta'e san sirratti mana sibiilaa keessa kan mana daawwitii keessa sirratti cabsan. Gaafa ati ammas hin jaaramtu. Kanaafuu kabajaan illee wal qabate jechuudha. Ammas guddina kee ibsa. Hamileen gaa akkuma reefu jennee bakka lamatti qoodama jennee sagantaa keenya xumuruuf jechuudha. Tokkoffaa hamilee jireenya kee jijjiiruu keessatti kaka'umsa ati wantoota adda addaa irra qabdu barachuuf hojjechuuf faamilii kee gargaaru namoota gargaaru waan beektu barsiisu kaka'umsa ati qabduutu hamilee jaama. Inni biraa immoo kan namni biraa akka ittiin dhagahamne mooraalii namaa ittiin eegduutu bakka hin dhaabbatu jechuudha. Akka giiftiitti illee waan ilmi namaa walii kennuudha. Kanaafuu bakka lameen kanatti qoonnee ilaaluu dandeenya. Kanarratti gaa dhumarratti wanni jennu isinmee hamileen isiniif maali? Hamilee namni si cabsee ni beeka. Ati yoo nama hamilee cabsite ni qabda. Waa'ee kanarratti mudannoo qabdan gaggabaabsati komentarratti nu barreessaa isiniin jenna. Dhumarratti ergaa gabaabaa tokko isiniif dabarsuu barbaadna namoonni yaada keessan bifa viidiyootiin illee nu erguu dandeessan viidiyoo gaggabaabaa waraabdanii waa'ee hamilee irratti wantoota yaada ilaalcha isin qabdanitti ammas yaada akka nuuf dubbatamuu qabaa haasa'amuu qabaa irratti wal mari'achuu qabdan jettanii yaaddan bifa viidiyootiin bifa yaadaatiin forex entertainment yaada keessan nuuf qooduu dandeessanii isin jaalannaa isin kabajnaa ammallee isinis hamilee teenya akka eedamu feenaa nutis hamilee teessan isin hamilee teenya maaliin eegan baay'ee subscribe fi like share godhuudhaan. Yaa TikTok keenyallee seenaatii follow godhaadhaa nuuf guddisaadhaa waliin guddinaa galatooma ulfaadhaa.